Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa? Nagaa jirra, galata Rabbii. Har'aan deebi'ee dhufee jira. Isinis akka nagaa qabdan abdii Rabbirraa hin qabaarramu. Piraankii ajaa'ibaa qabadhee isinii dhufe. Piraankii kiyya maal akka ta'e wajjumaan laalla. Aisha irratti piraankii hojjetudha. Piraankiin kiyya maal akka ta'e immoo wajjumaan laalla. Haga xumura viidiyoo kiyyaatti na wajji tura. Salaam alaikum jedhii daawwattoota keenya. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan? Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Aishaa Tuubii? Nu jajjabeessa. Nu jajjabeessa. Gochuu. Like, share, subscribe gochuudhaan nu waliin tura. Hayyee daawwattoota keenyaa, ammas deebi'ee dhufee jira. Piraankii kiyya maal akka ta'e wajjumaan laalla. Aishaan dhadhaa kana baysitee deebi'een kaanan biraa deemte. Mee ilaala akka inni urgaa akka isiin itti gootes. Dhadhaa kanas asitti naqee na harkaa jige jedhaanii maal akka isiin nuun jettu wajjumaan laalla. Gizeen isiin dhadhaa guddaa bittee kan isiin itti kaawwattu kunis qulqulluudha. Asitti naqee asitti irraa naqee na harkaa jigeedhaanii. Hayyee daawwattoota keenyaa, haga Aishaan dhuftutti nu wajji tura. Hayyee daawwattoota keenya, bishaan fidee jira. Laala, bishaan akka nama inni harkaa kufeetitti jalkaanii dhiitee "Aishaa, Aishaan harkaa jigawuu" jedhee ni yaama. Aisha. Aisha. Gad fiigaame. Gad fiigaame. Maal naguma boota? Maal inni? Maal inni gaggeessite? Dhadhaan harkaa gadi. Jaanika maal ibsare? Maal inni harkaa gadi? Dhadhaa. Eh? Dhadhaa. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha. Maaltu fidi siin jedhe foozii achi fuuriti? Maa fidde? Foozii ani fuuri kootu siin jedhe? Ol galchuuf yaala. Laa ilaaha illallah. Annaa kana muluu gichi geere? Tanumatti deebi'e foozii. Amma na harkaa gadi gee bakka. Innaa gattumtu naa feere? Ee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yaa Fooziyaa, maal gootaa fuutee eega seeraan qabdee hin galchine? Ha? Lakka fidee faaraa achiin harkaa gadi kufee jennaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fooziyaa, ati daa'ima tana fuutee sira siraataan qabdee gara manaa galchuu hin dandeettu? Hin danda'a, tasaa. Tasa harka gadi kufe? Ee. Abboo, tasni kiyaan hin beeku, lakki tasa kee walla. Daa'imni xiqqishuun firdoosan hin galchitu akka tanama oduu galchiraniini. Ani kee kana hin beeku walla. Foozii, ani waan ati hojjettu ani mataa miilli naan galu. So jaanii katti fuute ardii diriiraa kanarratti foozii aduu gaaraaf goddi jiraate haa ta'u, maal jechuudha? Eh? Beekatti miti baari, na harkaa gadi gee. Lannaa beekatti siin jechaan jiru gara suuta qabattee sira siraatan hunda ita burcuqqoodha dura fadhee iyyuu hin caba. Ishii immoo burcuqqoodha jettee yaaduu dhiisiti, kun mulu irraa buqqifte, sila irraa buqqiftee ofii ganna ita waan buqqaa inni kura mudoo darban iyyuu yoo cabe malee. Eh? Akkanatti mana osoo ilaalaa jiru. Laalaa jiru. Maali kun, warqiidha moo baaboo as keessa? Maal irra laalta, Foosiyaa? Maal irraa laalta, minatti himannaati? Lakka ani akkanumatti ilaaluuf malee waa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ankee kana hin beeku, Fooziyaa, wallaahi dhazi. Namni dhawaata gorsanii silaa waa barata. Dhawaata gorsanii silaa yaada fuudhaa deemannaa takka ijoollee ijoollee si godhaa hin faallaa. Foozii ani gowwummaa kiyya obsa kiyya argite inni irratti taphataa jirta na fakkaata. Akkasiimi fatanaan kee likkii taree jira likkii taree jira Fooziyaa. Dhadhaan gisee amma birrii meeqa akka ta'e hin beektu. Kana guutuu keessaa kanatti yoo deebiftee hin fiddu Fooziyaa sunoo biraa ta'e mataa keetti irratti hin cabsu. Lakki an obsi kiyyallee obsillee daangaa qaba Fooziyaa. Waa hunda sii obsa sii obsa sii obsa diddeera. Diddee likkii tarteerta dhugaa siin jedha. Waan naa gootu jaanika kana sii fuudhiti. Huccuuwwan kana alaa guuri galchi. Ani hin beeku. A'uuzu billaahi mina sheexaana. Ima beekta miti wanni hundi akkatti wal niin jedhe dhadhaa dhiisi zabana irraa zayitii nu dhadhaa taatee jira. Ati immoo dhadhaa ganna ixees niin ganna qeeran jettee natti himtaa sanuu hin saalfattullee. Astaghfirullahi al-aziim. Laa ilaaha illallah. Waan gootu. Nama takka waa kana godhi waa kana godhi. Hin beeku wallahi. Huccuu takkatti harkaan namni kun daa'imaa dhufe. Aartee galteerti. Hin beeku. Laala. Wallahi dhibsi hunduyyuu. Amma aartee mana galte. Achitti fidee yoo dubbatte argisiisa. Yoo hojjete. Maali garuu of ammallee cuun siin galchi siin jenne maal hojjetaa hartaayyuu? Dhiifa waan biraankii hojjetaa jira. Maal jedhu dhala? Biraankii. Piraanki Fooziyaat piraanki Anadhaa keessa. sarmuutaan gadi naqee wayitti irraa naqee. Maal haasoftaa'e? Wayitti irraa naqee. Maal wayitti irraa naqe? Dhadhaan gadi hin jiin. Ani Fooziyaa fatanaa likkii dabarsiteerta. Ani kaamera idaatee ammallee piraanki na hojjetaa harta? A'uuzu billaa. Daa'ima harmoossaa akka jiru argite piraanki hojjechuudhaaf alatti gannawamtee na rifachiifta. Kanaafuu dhiifa waliin hin jedhe. Ani hin beeku keessa. Ani coonnaa guurame piraanki akkanaan barbaadu. Huccuu wal bidin dachaa. Piraankiidhaan nama beekama. Piraanki dhootillee nan beekta lukku lukku fakkaata ta'etu. Deem yaada barbaade taasisa ifii keetii cumi deemti. Ayyaa amma dhiqoma yaaduu kenna kaayee. Dhadhaan eessa deemu dhadhaa kiyya fidii na agarsiisu. Dhadhama kiyya fidii na agarsiisu deemu. Rakkoon qabu. Hin beeku. Dhadhaa ganna kanaan jetti qalbii gootu zamana zayitinuu dhadhaa taatetti. Xiqqolleen saalfattu hin taate. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Ani nagaa jira galata rabbi Fooziyaan na aarsite likkii tarteerti. Ah, piraanki hojjechuu jechuudha dhadhaa bakka lamatti olii gadi qoodde. A'uuzu billah. Gudima qabdaa isiisi. Hin dukanaa ka. Isiisaa dukkana gadi qaba. Gahee fakkaachuu kan. Ayyaa. Ayyaa daawwattoota keenya piraanki hojjechuudhaaf jecha Fooziyaan dhadhaa ani baay'iseef rayyaanii jenne jalaa kaanaan fiigaa gara manaa biraa gale isiin immootu bakka lamatti qooddeerti mammii bayaa keessa. Isiin immoo bakka lamatti qooddee san caalaa immoo piraankii irratti hojjettee gurraattiin ta danda'amtu miti dadhabsiifteerti. Bakka na aarsiteerti osoo ani immoo gisisan mataa isii keessa qabu itti godhee maaltu hojjesanuu alatti gannaamamtee alatti piraankiin irratti hojjette. Haa ta'u hundaafuu ani qubillee ittiin goone hin lolleen illee dhiisetumaanin aaree gara manaa biraa galee hundaafuyyuu haa ta'uuf ka haa ta'uuf jennaani maal jennaan miti uffata dachaafataa jira na gargaara daawwattoota kiyyaadha daa'imaati taa'uun hin jiru hojjetaa taniin haasa'u malee taa'aa haasa'uun hin taatu. Rayyaan iyyaan gisee irraa ka'e hojii natti dhiisu waan ta'eef. Ayyaa daawwattoota keenya share like subscribe gochuun jajjabeessa isiniin jedha daawwattoota kiyya yaada biraa hin qabu baay'een aare wallaahi aziim zabana zayitii dhadhaa dhiisati zayitii nu dhadhaa taate jettetti isiin dhadhaa ani bayseetiin biraa dhufe gadi naqe naan jette homaa gochuu hin danda'amu wanni riskii namaa hin ta'in inuma jigalle inuma badalle ruuhi namaatu hin baddi waan ta'eef sabbareetumaan dhiisee homaan jenneeni Fooziyaadhaan garuu waan badaa waan jedheen natti fakkaatu aarillee waa jedhe isin piraankee garumaatti ilaala yaada koomeentiin naa kennaa isiniin jedha daawwattoota kiyya. Kana fakkaata Fooziyaa yeroo baay'ee ani hamaa na godhuudhaaf na fakkaate ani obsa kiyya fattantii yeroo baay'ee piraankii giseen irratti hojjettu. Alhamdulillah rabbirraa obsillee kan namaa kennamu rabbirraa sabrillee kan namaa kennamu wanni bade aaraniif lolaniif dubbataniif hin deebi'u waan ta'eef anillee sabrimaan hin bira tara yeroo baay'ee isinillee mee yaada keessan naa kennaa obsa qabdamoo hin qabdu jedhu deebii mootuyyuu. Fudduun tuqin daa'im. Irraa fagaadhu. Hayyee kana fakkaata prankiin kenna Fooziyaa yoo yaada qabaate ni dabalte hangama kiyyaa yaada hin qabu prankillee seenuu yaada hin qabu. Fooziyaan na fide malee yaada qabaate tuubi giiftiiti. Hayyee daawwattoota keenyaa isaan baay'ee aarteerti kanaafuu mana godhaadhaan. Mama prank mama gata baguma dhadhaan hin jigin. Yoo jigellee garuu wanni riskiin namaa keessa hin jiru nama badaa uumaa miti. Hundaafuyyuu kana fakkaata daawwattoota keenya. Haa. Hayyee maqaa prankii biraatti walitti deebinu. Ciao. Waan jettuun hin qabdu share like. Like gochuudhaan nu jajjabeessa. Hayyee daawwattoota keenyaa share like subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa. Subscribe gisee gootan immootu mallattoo bilbilaa san tuqaa akka viidiyoo gisee gadhiisne daddafee isin bira ga'u isiniin jedha daawwattoota keenya. Haga ammaa warroon nu kabajjanii nu jajjabeessitanii share like subscribe gochuudhaan maatii keenya taatanii gara keenya dhuftanii nu wajjin jirtan wallaahi lazim baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja rabbi isin haa jaalatan walitti nagaa ta'aa.